Fannoo gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos qaama keenya irratti mallateessinu maqaa Abbaa jedhame kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko Ameen. Eebbifamoo Abbaa keenya Abbaa Saawiroos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba godina Shawaa Kibba Lixaa fi Baha Afrikaa Tiksee olaanaa Kawaalaa magaalaa Finfinnee Miskaayee Zunaan Madaani'aalamii akkasumas miseensa qulqulluu Sinodoos kabajamoo Magaabii Xibabaat Damisoo Mirshaa hojii gaggeessaa biyya lallabaa godina Shawaa Kibba Lixaa kabajamtoota biyya lallabaa godina Shawaa Kibba Lixaatti kutaalee adda addaatiif itti gaafatamtoota kan taatan bakka kanatti kallattii adda addaatti waamichi isinii ta'ee tajaajiltoonni asitti argamtan beektonni mana amantaa abboonni luboonni daaqonoonni faarfattoonni sabni Waaqayyoo hundumti keessan maqaa Waaqayyootiin akkam bultanii sagalee keessan irra sagalee qilleensatu caalaa akkam bultanii Ameen. Waaqayyo abbaan keenya Waaqayyo gooftaan keenya dukkana jijjiiree ifa kanaan nu agarsiisee yeroo kana waan nu ga'eef maqaan isaa kan galatoome nuuf haa ta'u. Mee Waaqa dukkana jijjiireef ifa nu agarsiiseef qilleensa keessas karaa kan qabu isa waan ta'eef galata galchinaa Waaqa kanaaf ilil jedhamee galateeffadhaa hundumti keessan. Egaami sagantaan keenya guyyaa har'aa dhugumatti wangeelan barannaa faaruun faarfannaa hojii ifaa hojii dhugaa ifatti baasnaa ragaa baanaa kanumarraa kan ka'e hundumti keessan tasgabbiidhaan osoo qilleensi isin booja'in sagantaa jiruuf ajajamuudhaan bukkee keessanitti aasan biraa kan jiraanne taasisuudhaan Waaqa keenya galateeffannaa sagantaalee keenya gaggabaabsineetu gara keessanitti dhiyeessinaa amma kallattumaan kan deemnu faaruu faarfannaa faarfataa Fayyisaa Asraat gidduu keenyatti argama inni faaruun faarfata isa wajjin Waaqayyo galateeffanneetu gara sagantaa taanutti ceena. Abbaa keenya Abbaa Saawiroos hangafa Phaaphaasii godina Shawaa Kibba Lixaa akkasumas Baha Afrikaatti akkasumas miseensa qulqulluu Sinodoosii
uummanni waaqayyoo fuuldura keessan maqaa waaqayyootiin nagaan isinii jira akkam bultan sagaleen keessan nagamu akkam bultan qilleensi cima mo'achuu qabu nutu qilleensa mo'achuu qabu kanaaf akkam bultan ameen maqaan waaqayyoo keenyaa hamma bara baraatti kan galatamuuf haa ta'u obsaan simattee amantaa dhugaaf lubbuu keelaattee abbaa Phexros goota biyya koo dinsi yaadataa har'aas garaan koo jennee wajjin faarfanna. Obsaan simattee amantaa dhugaaf lubbuu keelaattee abbaa Phexros goota biyya koo dinsi yaadataa har'aas garaan koo Abba Phexros goota biyya koo dinsi yaadataa har'aas garaan koo jiraachuuf jettee imana nyande kayo ke gare satin dagane kan naman fitu kan ke sidatu kota kakiti satargatu to doa obsaan simattee amantaa dhugaaf lubbuu keelaattee abbaa Phexros goota biyya koo dinsi yaadataa har'aas garaan koo abbaa Phexros goota biyya koo dinsi yaadataa har'aas garaan koo dachin ke akan bitamne alaga furmaaf harka kanane maqaa waaqa kee atabbum zeta atkakun qabda mafda gatamta hanoftu du'a obsaan simattee amantaa dhugaaf lubbuu keelaattee abbaa Phexros goota biyya koo dinsi yaadataa har'aas garaan koo
Arsaa jechuun siif moggaasanii badhaasa gooftaa ta'uu kee hawwanii abbaa amantaa kan Itoophiyaa bakkalcha guddaa kan Oromiyaa handhooftu du'aa obsaan simattee amantaa dhugaaf lubbuu kee laattee Abbaa Phexros goota biyya koo hin si yaadata Abbaa Phexros goota biyya koo hin si yaadata Arras garaan koo fiduuteef hindaagatamu waree gamna kees yoomuu dhokfamu kaayee Phexros har'as dubbamu eebba keetiin waliin jiraadhu simattee amantaa dhugaaf lubbuu kee laattee Abbaa Phexros goota biyya koo hin si yaadata arras garaan koo Abbaa Phexros goota biyya koo hin si yaadata arras garaan akka keessa waliin rukutaan beeknu keessan tiksee gaariin qaba abbaa gaariin qaba waa'ee isaan odeessa jireenyi koo isaa tiksee gaariin qaba harka keessan bee Abbaa gaariin qaba waa'ee isaan odeessa jireenyi koo isaa Bitaansa jaalala haadhaaf abbaa jaala anoo hubadheera harka koon kaaseera tiksee amaanama abbaa jaallatama iddoo boqonnaa koo Yesuus nagaa koo harka keessan bee tiksee gaariin qaba abbaa gaariin qaba waa'ee isaan odeessa jireenyi koo isa harka walitti tiksee gaariin qaba abbaa gaariin qaba waa'ee isaan odeessa jireenyi koo isa harka keessan walitti waa'ee koof dhaaname eeboon waraaname naaf kennee dubbusaa eenyu kan akkasaa tiksee amaanama abbaa jaallatama iddoo boqonnaa koo Yesuus nagaa koo
tikse gaharin kaba abba garin kaba waesa udesa jireenyi koonis harka keessa walitti tikse gaharin kaba abba garin kaba jireenyi koonis waa'ee koof naaname eeboon waraaname naaf kennee lubbusaa eenyu kan akkasaa tiksee amaanamaa abbaa jaallatamaa iddoo boqonnaa koo Yesuus nagaa harka keessan tiksee gaariin qaba abbaa waa'eesaan odeessa jireenyi koo isa tiksee gaariin qaba abbaa gaariin qaba waa'eesaan odeessa jireenyi koo isa meedillee harka keessa walitti naaf yaada hundarraa addaan ba'uusarraa mo'eera onni koo Yesuus mootiin koo tiksee amaanamaa abbaa jaallatamaa iddoo boqonnaa koo Yesuus nagaa koo tiksee gaariin qaba abbaa waa'eesaan odeessa jireenyi koo isa harka keessa walitti tiksee gaariin qaba abbaa waa'eesaan odeessa jireenyi koo isa michuu tokkoon qaba gocha salaalamaa Yesuus jedhama fayyeessa hundumaa tiksee amaanamaa abbaa jaallatamaa iddoo boqonnaa koo Yesuus nagaa koo tiksee gaariin qaba abbaa gaariin qaba jireenyi koo isa tiksee gaariin qaba abbaa waa'eesaan odeessa jireenyi koo kunoo booji'ame harka koo ol qabee wangeela kee dhugaa addunyaaf lallabe harka walitti kunoo booji'ame harka koo ol qabee addunyaaf lallabe eenyummaa koof xalayaa baadhee ennaan deemu hidhuuf maatii kee sagalee kee naaf dabarsitee ija cubbuu ifaan jaamsitee kunoo booji'ame harka koo ol qabee wangeela kee dhugaa addunyaaf lallabee kunoo booji'ame harka koo ol qabee addunyaaf lallabe jaalalli kee ajaa'ibumaa si jibbanis hin gaateenyumaa meeshaa dinqii jettee filataa cubbuu jibbuu nama jaallataa kunoo booji'ame harka koo ol qabee addunyaaf lallabee kunoo booji'ame harka koo ol qabee wangeela kee dhugaa addunyaaf lallabe si filadhee sumaaf naaf jaalaa abbaa nagaa abbaa jaalalaa naaf galeera si baree ammaa hundeen jiru martinuu sumaa kunoo booji'ame harka koo ol qabee addunyaaf lallabee kunoo booji'ame harka koo ol qabee addunyaaf lallabe nama hoddatus
kormaanni hedduun jaalala kee namoota dhowwu nan faarfadha maqaa kee rabbii yaa soosa'uu manni adabbii kunoo booji'ame harka kun qabee wangeela kee dhugaa addunyaaf lallabee kunoo booji'ame wangeela kee dhugaa addunyaaf lallabee jaalalli kee ajaa'ibuma si jibbanis hin gaateenyuma meeshaa dinqii jettee filata cubbuu jibbuun nama jaallata kunoo booji'ame harka kun qabee wangeela kee dhugaa addunyaaf lallabee kunoo booji'ame harka kun qabee namoota tos kormaanni hedduun jaalala kee namoota dhowwu nan faarfadha maqaa kee rabbii yaa soosa'uu manni adabbii kunoo booji'ame harka kun qabee wangeela kee dhugaa addunyaaf lallabee kunoo booji'ame wangeela kee dhugaa addunyaaf lallabee si filadhee sumaaf naaf caalaa abbaa nagaa abbaa jaalalaa naaf galeera si barii ammaa hundeen jiruu marsinuu sumaa kunoo booji'ame harka kun qabee wangeela kee dhugaa addunyaaf lallabee kunoo booji'ame harka kun qabee amma ifatu nubbaye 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 nubbaye durbirraa dhalatee fayyina dhuftee amma ifatu nubbaye amma ifatu samiirraa gad bu'ee addaamin barbaade samiirraa gad bu'ee addaamin barbaade taayitaa isa jalqabaat deebisuudhaaf jedhee amma ifatu nubbaye amma ifatu nubbaye durbirraa dhalatee fayyina dhuftee ifatu nubbaye lubbuu sheerraa lubbuu foon sheerraa hirmaate lubbuu sheerraa lubbuu foon sheerraa hirmaate fannifamuu isaatiin du'aan ulfate amma ifatu nubbaye amma ifatu nubbaye durbirraa dhalatee fayyina dhuftee dureessa soo ta'uu kan danda'u hundumaa dureessa soo ta'uu kan danda'u hundumaa beelee dheebotee baatee baadhu harka amma ifatu nubbaye amma ifatu nubbaye amma ifatu durbirraa dhalatee fayyina dhufte harka keessaa walitti hundi keessan amma ifatu nubbaye akka barbadaa'uuf ogummaan seexanaa akka barbadaa'uuf ogummaan seexanaa foon addaam uffatee nuuf taa'ee nubbaye amma ifatuun durbirraa dhalatee fayyina nuuf ta'ee amma ifatu nubbaye amma ifatu akka barbadaa'uuf ogummaan seexanaa akka barbadaa'uuf ogummaan seexanaa foon addaam uffatee nuuf taa'ee fayyina amma ifatu nubbaye durbirraa dhalatee fayyina nuuf ta'ee amma ifatu nubbaye amma ifatu
Samira gad bu'ee Addaamir barbaade Samira gad bu'ee Addaamir barbaade taayitaa isaa jalqabaat deebisuudhaaf jedhee amma ifatu dhufee Lupai dur birada nate bayena nufte amma ifatu lupai amma ifatu dubarota ke safila tamte kenna waqa yo kan argate dubarota ke safila tamte kenna waqa yo kan argate gamade yero hunduma gamade yero hunduma Amare ami ya giftiku abdi lulululululu gamadi yerohunduma gamadi yerohunduma Amare ami ya giftiku abdi kenya suma dubarota kisa filatamte kenna waqayu harka keessa walitti rukuta dubarota kisa filatamte Gamade yerohunduma gamade yerohunduma ya Mariami ya giftiku abdi gamade yerohunduma gamade yerohunduma ya Mariami ya giftiku kama tabarakana بمسكنك زوارك زوارك كما تباركنا بمسكنك زوارك زوارك تواني بزرق تواني بزرق تواني بزرق تواني بزرق صابيروس عبل مال ورق تواناي بزرق صبيروس عامر مال ورق كما تباركن بمسكلك زورق زورق كما تباركن بمسكلك زورق زورق عامر تواناي بزرق تواناي بزرق تواناي بزرق صبيروس عامر مال ورق تواناي بزرق تواناي بزرق تواناي بزرق تواناي بزرق صبيروس عامر مال ورق بهل الجلاغلتي فدانتم تكي سبك جتلك amma bakka jirrutti hundumti keenya inteenya dhugumatti baay'ee namatti tola galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u amma sirra deebi'amee galateeffadha hundumti keessan egaan hundumti keenya akkuma beeknu kaayyoon sagantaa kana ganama kana bataskaana kanatti kan qindaa'eef ijoolleen firee abbaa keenya abbaa Saawiroos naannoo magaalaa Walisoo fi akkasumas immoo magaalaa Walisoo keessa bartoonni dilbataa jiran dargaggoonni kiristaanaa ortodoks tawaahidoo naannoo kana jiran dhugumatti hojii ifaa abbaan keenya abbaa Saawiroos tajaajila wangeelaa kan baadiyyaas kan magaalaas isaan tattaaffii irratti gochaa jiran aarsaatti kaffalaa jiran kuni nama fuuldurattis waaqa fuuldurattis ragaa akka ta'uudhaaf sagantaan kun ala kanaan miidhagee qophaa'eera gammadaniirtu mokkam sinitti toleera galata galchaame waaqayyoodhaaf dhugumatti hojii gaarii daabiloos dhoksuu hin barbaada diinni keenya kaleessuma qabee agayoonatti gara fuulduraattis dhaloota dhufa wajjin deemuusaa hin dhiisu hin tarkaanfata garuu ijoolleen waaqayyoo ijoolleen dhugaa ijoolleen ifaa ce'anii jiraatu ragaa biyya lafaas ragaa waaqayyo fuulduraas qabu eebbifamoo abbaan keenyas kanaan kan muudaman kanaan waaqayyo kan isaan muude ragaa akkanaa ba'uudhaaf dhaloonni kuni abbaa kiyya biran dhaabbadhaa abbaa kiyyan dhagahaa wangeelan dhagahaa dhugaa waaqayyootifan dhaabbadhaa jettanii qomoon isoon qoodamin qooqan isoon lakkaa'amin በእውነት ከዘር ከጎሳ ሳትለዩ
ከአባታችሁ ከብፁዕ አቡነ ሳዊሮስ ጎን እሳቸው እያደረጉ ያለውን መንፈሳዊ አገልግሎት የወንጌል ስርጭት በየቦታ እንዲሰፋ እንዲስፋፋ ዋጋ እየከፈሉ ላሉ ለአባታችን ለብፁዕ አቡነ ሳዊሮስ አለንኛ ብላችሁ እንዲህ ባለ ሁኔታ ስለተሰበሰባችሁ እጅግ ደስ ብሎናል። እስቲ በደንብ እግዚአብሔርን አመስግኑ። ኤጋኒ ሆጂን ዱከና ከኖጀተም ሆጂ ዳብሎስ ሆጂን ኢፈት ሙለተ ዋንተይፍ አረስ ጉያን ኩኒ ጉያ አዳዳ ጉያ ኢፋ ጀዳሜት ከምቤከሙ አከመና መንታ ኦርቶዶክስ ተዋሂዶቲ ወንጌለ ከነበረና ሀማ ኤየማ አባ ኬኛ አባ ሳዊሮስቲን ወንጌለ ከኑ በርሲሰኒ ከበጀሞ በርሲሳ ኬኛ በርሲሳ ጌታ መሳይ ተውሳ ወንጌለኑ በርሲሱ ሰነታ አንስኔ ሰገንታለ ጅረን እስንት ይማደምና በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መቃባ ከኔልማ ከነፉራ ቁልቁሉ ዋቀዮ ተቆቲን ያመና በአብ ስም በወልድ ስም በመንፈስ ቅዱስ ስም አንድ አምላክ አሜን። ብፁዕ አባታችን አቡነ ሳዊሮስ የደቡብ ምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስና የምስራቅ አፍሪካ ሊቀ ጳጳስ እንዲሁም የመስቀያ ይዙናን መድኃኔዓለም ቤተክርስቲያን የበላይ ጠባቂ ክቡር አባታችን መጋቢ ጥበብ ደምስ መርሻ የደቡብ ምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከት ዋና ስራ አስኪያጅ፣ የተከበራችሁ የደቡብ ምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከት የየመምሪያ ኃላፊዎች፣ በዓይኖቻችሁ በእጆቻችሁ የሚባርከን አይንተ እግዚአብሔር አበው ካህናት፣ ቤተክርስቲያን አይናን የምትጥልባችሁ የቤተክርስቲያን የስስት ልጆች፣ ወጣት ልጆቿ፣ የሰንበት ትምህርት ቤት ዘማሪያንና አገልጋይ ወንድሞች፣ አባቶች፣ እናቶች፣ ሕፃናት ሁላችሁም እንደምን አደራችሁ? ማቲን ዋቀዮ ሁሉ ከሰው አከም ብልከን ከበኝፍ ኡልፊኒ ቀበኝ ሳከንተ ዋቅኒ አቦቲ ዋቅኒ ሃዶሊ ኬኛ በራን ገበራቲ ከንገለተው ሚያተው namoonni walisoo qorri kun baay'ee isin yaaddeessu. ከናፍ እንደ እግዚአብሔር ፍቃድ የምንማርበት የትምህርት ርዕስ የቤተ ክርስቲያን ጉዞ የሚል ይሆናል። አከፈኢፍ የመዋቀዮቲት መታዱሬን ባሩምሰ ኪያ ኢመለ መነ ክርስቲያና ከንጀዱ ወሊና ሶፍ akkuma yaadatan guyyaan har'aa ayyaanota gurguddoo ayyaanota yaadataman keessaa isa tokkodha. yaa ta'uti ayyaanicha sagantaa adda addaatti marachuu ni dandeenya. ammaaf garuu imala mara kiristaanaa yaadachuun dirqama iddootti ta'e baratti ta'e keessa jirra. imalli mana kiristaanaa namoonni hedduun hubachuu dhiisuu dandeenya. imalli manni kiristaanaa itti deemtu fi imalli foonii gargar, imalli addunyaa kanaatii fi kan addunyaa samii gargar waan ta'eef isarratti wal yaadachiisuu wal madaqsuu qabna. manni kiristaanaa jechuunti maqaa isaatuun kan moggaafame waa lama irratti kan hundaa'edha. manni kiristaanaa jechuun walitti dhufeenya namoota qabsoo isaanii xumuranii fi qabsoo keessa jiran fayyisaa gooftaa Yesuus Kiristoositti amanan tokkummaadhaan ittiin jiraatanidha. hundi keessanuu kan handagatinaa. mana kiristaanaa jechuun namoota qabsoo tajaajila isaanii xumuratanii fi namoota qabsoo tajaajila keessa jiran fayyisaa addunyaa waaqummaa gooftaa Yesuus Kiristoos amanuudhaan gamtaadhaan tokkummaadhaan keessa jiraatanidha. hiika mana amantaa hundi keenya qalbiidhaan qabachuu qabu. namoonni tokko tokko
mana amantaa kiisiidhaa baasee nuu kennuu barbaada. Qomoo isaatiin safaruu barbaada. Afaan isaatiin madaaluu barbaada. Dogongora. Mana amantaa jechuun dargaggoonni hundi keessanuu kana jala sararaa bara. Manni amantaa walitti dhufeenya namoota qabsoo isaanii fixanii fi jarreen qabsoo keessa jiran isaanis fayyisaa gooftaa Yesuus Kiristoos ta'uu amanan. Waaqa waaqolee gooftaa Yesuus Kiristoos kan nu fayyise nuuf jecha kan nama ta'ee dhalate jedhanii amanan gamtaadhaan tokkummaadhaan kan keessa jiraatanidha. Manni kiristaanaa bifti ishii kana. Amalli ishiis adda kan ta'e kanaan bu'uura kana bu'uureffachuudhaan amalli mana kiristaanaa kana yoo ta'e imalli mana kiristaanaa immoo maal fakkaata isa jedhu waliin turra maatii Waaqayyoo. Kanaaf namoonni gamtaadhaan kan keessatti jiraatan manni amantaa bifti ishii kana kaasnee waa tokko akkasin yaadattan isin barbaada. Qabxiin inni tokkoffaa mana amantaa keessatti namoota gosa adda addaatu walitti dhufa. Namoota qomoo adda addaatu walitti dhufa. Keenya kan irratti bu'uureffatu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fayyisaa ta'uudha. Waaqa ta'uudha waliigaluu irratti. Kanaan ala namni mana amantaa keessatti wantoota hedduu adda addummaa qabaatee walitti dhufuu danda'a. Kanaaf manni amantaa manneen biraa adda kan ishii taasisu eenyummaa ishii kana laala. Namni mana amantaa keessatti afaan adda addaa haasa'uu danda'a. Aadaa adda addaa qabaachuu danda'a. Saala garaa qabaachuu danda'a. Namni mana amantaa keessa jiraatee tajaajila adda addaa qabaachuu danda'a. Kenna adda addaa qabaachuu danda'a. Umurii adda addaa qabaachuu danda'a. Bu'uura kanarratti mana amantaa takka isa taasisu garuu ni qabaata. Imalla mana amantaa keessatti namoonni kan dagatan kan koo qofa kan jedhamtu miti mana amantaa. Afaan adda addaatiin dubbannee afaan adda addaa haasa'uudhaan yookiin afaan adda addaa haasa'uu qofaa miti. Aadaa adda addaa calaqqisiisuudhaan saala adda addaa umurii adda addaa qabaachuu keenyaan mana amantaatti adda ta'uu hin dandeenye. Namoonni eenyummaa mana amantaa hin hubanne garuu aadaa kootiin afaan kootiin yoo hin taane taanaan manni amantaa kana beluuti jechuudhaaf ittiin madaalan taanaan dogongora keessa jiru. Kanaaf manni amantaa haala adda addaa namoota kenna adda addaa qabaatan wajjiniin jiraatu. Kan barsiisu ni jiraata, kan faarfatu ni jiraata, kan lallabu ni jiraata, akkasumas kan qaddasu ni jiraata. Manni amantaa bifti ishii kana fakkaata. Namoonni bara ammaa kana keessa jiran manni amantaa kan isaan namoota biroo qofa godhanii kan madaalan manaayis alaayis ni jiru. Kan mana keessa jiru kiyya kanatu qofa jedhee kan yaadu ni jira. Alas immoo kana beerutu jedhee manni amantaa akkasitti dhiibamuu hin qabdu. Manni amantaa kan hundaati. Manni amantaa garaagarummaa qabaannus tokkummaadhaan kan ittiin beekamu foonii fi dhiiga gooftaa fudhachuudhaan tokko nu taasisti jechuudha. Bu'uura kana irratti bu'uureffachuun amalli mana kiristaanaa kana yoo ta'e imalli ishii immoo wanni hunduu siree irratti hin ta'uuf. Manni amantaa amala addaa qabdu keessaa adeemsa ishii galaanarra imala gaggeeffamudha. Manni amantaa imalli ishiin gaggeessitu daandiin ishiin irra deemtu galaanarra imala deemudha maatii Waaqayyoo. Galaanarra immoo amantaan teenya yeroo deemtu akkasumatti wanti rakkoo otoo irra dhalatini miti. Manni amantaa galaanarra deemtu yoo jennu doonii galaanarra deemtudha manni amantaa jedhee fakkeenyaaf akkuma wangeela Maatiyos boqonnaa 8 lakkoofsa 18 irraa kaastanii yeroo dubbistan manni amantaa galaanarra akka deemtu doonii galaanarraa ta'uu ishii ittiin mirkaneeffanna yaa maatii Waaqayyo.
maalinni dooniin galaana irraa kun kan adda ishii taasisee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namoota isa waliin hedduutu tureeyyu namoota isa waliin turan keessaa maal jedheet isaan ajajaseetan kara Gergeesenoon biyya jedhamtutti ceehaa jedheet isaan ajaji namoonni hedduun ajaja kana dhaggeeffataniiru maatii Waaqayyoo ajaja kana erga dhaggeeffatanii booda hundinuu otoo kara Gergeesenoon jedhamu sanitti otoo hin ce'in duuka bu'oonni isaa qofa doonii yaabbatanii karasitti ce'uudhaaf ka'an yeroo tana dooniin sun bubbee hammaataa amma ilaalaa jirru kana caalaa ka'ee ammas isa yaadachaa akka barannuuf bubbeen kun akkasitti qilleensaa jira natti fakkaata maal isinii ta'a doonii sana yaabbatanii yeroo deeman galaanni sun otoo achirra nagaadhaan jiru isaan imala isaanii calqabanii booda galaanni sun akka malee raafame dooniin sunis kufuudhaaf amma geessutti akka malee bubbeen sun ishii raase duuka bu'oonnis kara gooftaa galanii yaa gooftaa maaloo nu fayyisi jedhanii isa dammaqsan iddoo ciisee ka'ee isin namoonni amantaa hin qabne jedhee isaanitti akeeke isaanitti dallanee bubbee sanas caamseerra amalli mana amantaa imalli ishii kana fakkaata yeroon jedhee kaasu sababa kana walitti dhufeenya isaa akka laaltanii isinii barbaada inni tokko waa lama as keessaa laaluu qabdu namoonni kun jarreen gooftaa Yesuus Kiristoos waliin turanii ajaja Waaqayyoo dhagaan namoota hedduutu jira maatii Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo kan dhaga'u addunyaa kana keessatti namoota hedduutu jira sagalee Waaqayyoo kan barachaa jiran ergama Waaqayyoo kan dhaga'aa jiran ajaja Waaqayyoo kan dubbisaa kan dhaga'aa jiran namoota hedduutu jira isaan keessaa garuu kan sagalee Waaqayyoo dhaga'ee kara doonitti galu nama meeqa akka ta'e madaaluu qabdu amma hundi keenya sagalee Waaqayyoo dhaga'aa jirra namoota as teenyee sagalee Waaqayyoo dhaga'u keessaa nama meeqatu doonitti gala laata nama meeqatu fayyinaaf qophaa'a laata nama meeqatu ajaja Waaqayyootiif abboomamee tole jedha akka jecha Waaqayyootti deemuudhaaf akka sagalee Waaqayyootti jiraachuudhaaf namoota meeqa keenyatu sagalee Waaqayyoodhaa harka kenna namoota san keessaa duuka bu'oota isaa qofatu kara doonitti ce'uudhaa qophaa'e kun garuu walumatti hafe yaa maatii Waaqayyoo ajajni Waaqayyoo kara Gergeesenoonitti ce'aanuun jechaa jira manni amantaa hojiin ishiin guddaa ijoollee ishii ceesisuudha du'arraa kara jireenyaatti iddoo yerootii kara bara baraatti iddoo sobaatii kara dhugaatti kana hojii mana amantaa imalli ishii kana fakkaata ergama biraan qabdu namoonni waa biraatiin nu jaanjeessuu hin qabanii namoonni bara addunyaa kana keessatti mana amantaatti hirkatanii yaada isaanii nutti urgufatan yoo ta'e dida jechuu ni qabna nuti kan dhageenyu sagalee Waaqayyooti nuti kan duuka buunu ajaja gooftaa Yesuus Kiristoos hordofna malee fedhii siyaasaa addunyaa kanaan keessummeessinu dida jechuu qabna nuti kan Waaqayyooti jecha gooftaa Yesuus Kiristoos nutti haasa'e ceehaa nuun jedheera dhugaadha maatii Waaqayyoo ammallee ceehaa du'arraa kara jireenyaatti sobarraa kara dhugaatti namarraa kara Waaqatti ceehaa hamma yoomititti addunyaa kana raasaa jiran hamma yoomititti sobaan hamma yoomititti waan addunyaa kanaan xaxamne harka keenya moo du'aaf qopheessira sagalee Waaqayyoo adagee Waaqayyoodhaaf abboo tole ajen jarri sun ittime garuu isaan hin dhageenye ammas akka jarra dhaga'uu didee sanan ta'ina sagaleen Waaqayyoo imalli mana amantaa daandiin mana amantaa kanarratti kan hundaa'edha manni amantaa ishiin adda taate manni amantaan ishiin dhugaa kan dhaabattu sagalee Waaqayyoo irratti maatii Waaqayyoo kan manni amantaa ijaaramtu siyaasa irratti miti maal jedheen Phexros namoonni anaan eenyu jedhu jedhee gaafatate duuka bu'oota isaa akkuma laaltan wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irratti namoonni anaan eenyu jedhu jedhee gaafatate achi keessaa yaada namaatti calaqqisan kan namaa dhiisa kan namaati
kan nama oduudha. Namoonni tokko tokko ati raajidha siin jedhu, ati Eeliyaas, ati Museedha siin jedhu jedhanii itti gabaasan kana gataa jedheen. Kan nama ammaa kan namaati isin eenyu naan jettu jedhee gaafate. Yeroo baay'ee dubbiin abbaatti deebiti. Nutti dhufuunsaan oolu ilaalcha namaa safaruudhaan yaada namaa qeequudhaan yeroo keessan kan dabarsitan kana booda kaameraa keessan gata. Moobaayilii keessan cabsaa oduu namaa funaanuudhaaf dhugaan isiniin jedha. Ebeeluun maal jedhee maaltu dhalate jedhanii hinaafuudhaaf hojii basaasa keessa kan jirtan yoo jiraattan otoo dhalachuu baattan isinii wayya. Maalifan kana jedha seetan inni guddaan kan namaa miti nuti eenyu jennaan Phexrositti dubbii garagarche. Speakeriin sun Phexrositti naannessee isin eenyu naan jettu jedhee gaafate. Ati Kiristoos jiraataa bara baraa Waaqadha jedhee deebiseef. Sanaan maal jedheen ati Phexros ati kattaadha. Ati bu'uura mana amantaa koo sirrattan ijaara. Manni amantaa kan ijaaramte saba tokko irratti otoo hin ta'in eenyummaa gooftaa Iyesuus Kiristoos dhugaa ba'uu irratti. Iyesuus Kiristoos baruu irratti. Iyesuus Kiristoosiif dhugaa dubbachuu irratti malee qomoo irratti amantaa ijaaramte nuti hin qabnu. Ishiin amantaa otoo hin ta'in siyaasa. Inni amantaa otoo hin ta'in waa biraati. Kanaaf hundi keenya jaalannees jibbinees amantaan teenya kan ijaaramte sagalee Waaqayyoo irratti, ajaja isaa irratti. Bu'uura kanaan deebii isaanii sana irratti hundoofteetti manni amantaa kan ijaaramte hin yaadda'inaa. Manni amantaa kan ijaaramtu furtuunis kan kennameef Phexrosiif kana waan dubbateef malee waa biraa waan ta'eef miti. Maal jedheen Phexrosiin ati kattaadha mana amantaa koo sirrattan ijaara jedheen. Manni amantaa kan bu'uureffatte barumsa Iyesuus Kiristoos beekuu irratti. Ortodoksummaan kan ijaaramu Iyesuus Kiristoosiif ragaa bahuu irratti malee holola faasaa biraa irratti miti. Namoonni tokko tokko isaan harka waan jirutti fakkaata dogongor. Manni amantaa sana booda maal jedheen Phexrosiin ati kattaadha jedheen niisne furtuu mana amantaa isaaf kenne yaadda'inaa. Furtuun bara jireenya ittiin argannu በአንተ ላይ ቤተ ክርስቲያኔን እሰራታለሁ በምድር ያሰርከው በሰማይ የታሰረ ይሆናል በምድር የፈታው በሰማይ የተፈታ ይሆናል ይላላ ከኒ አቦቲ ዳፍ ከነሜ ከኒ አቦቲ ዳፍ አንጎን ኢሳኒ ላተሜ ከነመራሚቲ ማልጀዴን ጀሬን ፉርቱ ቀቡ ሃርካን ፈጋቲን አንጎዮሚና ነሞተ ፉርቱ ሃርካ ቀበን namoota kenna dhugaa harkaa qaba wajjiniin hiriiruu qabna. Tokko tokko humnaan addunyaa kanaan tifoozodhaan wanti ta'u hin jiru. Kuni kan addunyaa kanaati. Sagaleen Waaqayyoo kan nutti himu furtuu kana siifan kenna kan addunyaa kanatti hiite achittanii hidhameedha. Asitti kan hiikame achittanii hiikameedha. Nuti ijoollee hiikamne ta'uu qabna. Hidhamuu amma yoomititti namoonni yaada adda addaatiin nu hidhuu kan barbaadan ni jiru lakki dinneera. Funyoo isaan ittiin nu hidhan sana kutuu qabna. Afaan isaan ittiin nu foxooran kana keessaa ba'uu qabna. Afaan keenyaan dubbannee, afaan keenyaan lallabnee, afaan keenyaan sagantaa Waaqayyoo mana qulqullummaa keessatti foonii fi dhiiga gooftaatti fudhachuu dandeenya. Kana booda foxoorraan nurraa ka'uu qaba. Funyoonis nurraa cabuu qaba. Sagaleen Waaqayyoo akka nutti himutti Waaqayyoo maal nuun jedhe? Ajaja isaatiin deemna yoo ta'e taanaan kana sitti hidhame achitti hidhamaadha. Ani sitti hiikame hiikamaadha. Kana booda Waaqayyo si haa hiikuu erga jedhamne jireenya bara baraatiif of qopheessuu qabna. Imalli keenya doonii galaana irraatiin hin raaffatinaa. Manni amantaa daandiin ishii waa hunda sirrii miti. Bu'aa bahii qaba. Rakkoo hammaataa keessa darbuu dandeessi. Imalli ishii maal ta'eef imala galaanarraa waan ta'eef. Imalli galaanaa kun immoo rakkoo mataasaa qaba. Laaddattan saanaan bubbee hamaatutti ka'e. Qilleensa hamaatutti ka'e. Sababbiin ittiin qilleensatti dhufe waa lamaaf. Inni tokko amantaa isaanii gachisiisuudhaaf ture. Maal jedheen gooftaan Iyesuus Kiristoos? Hamma yoomitiitti amantan jedheen. Hamma yoomitiitti hanqana amantaatiin jiraattu jedheen. Amantaan bubbeen gaafa bubbisu rakkoon mana amantaa keessa yeroo dhalatu
amantaa keenya ittiin cimsachuudhaaf tokko lammaffaan immoo gooftaa Yesuus Kiristoositti akka sagalee keenya ol qabnu yaa gooftaa nu fayyisi akka ittiin jennuuf waan ta'eef namni hundinuu gaafa rakkoo wayii isatti dhufe gooftaa nu fayyisi jedhee kadhata. Waaqayyos akka isa kadhannuuf yeroo tokko nutti rakkoo imala keenya keessatti gufuu rakkoo akkasii nu mudachuu danda'a. Kun immoo kan ittiin cabu yaa gooftaa nu fayyisi jechuu qabna. Sagalee keenya ol kaasnee ol qabnee Waaqayyotti boohuu qabna. Bara ammaa kana keessa wanti dhagahaan argaa jirru hundinuu kan nurraa fagaachuu danda'u yaa Waaqayyo nu fayyisi yoo jennee. Imalli mana amantaa akkasitti doonii irratti yeroo gaggeeffamu abbootiin keenya dukaboon yaa gooftaa nu fayyisi jedhanii iddoo inni akka namummaa gunka ta'e waan of keessaa qabuuf nama ta'e waan dhalateef nama ta'e akka namaatti waan jiraateef isa kaasanii Kiristoosiin nu fayyisi jedhanii. Egaa achi keessatti doonii kana keessatti wanti dubbiin itti hammaate waa lamaaf hin dagatina. Inni tokko sagalee Waaqayyoo dhagaanii waan deemaniif lammaffaan fi murteessaan dooniin sun gooftaa Yesuus Kiristoos qabatteerti. Dooniin sun gooftaa Yesuus Kiristoos baatteerti. Dooniin sun gooftaa Yesuus Kiristoos waliin waan taateef bubbeen itti hammaate qilleensi irratti kaase. Ammas taanaan doonii gooftaa Yesuus Kiristoos baattee fi dooniin namoota qurxummii baasuudhaaf deeman qixxeen raafaman. Dooniin daldaltootaa fi kan gooftaa gargari. Dooniin gooftaa baatte yoomiyyuu taanaan rakkoo qabdi. Rakkootu jira jettanii of hin darbatinaa. Rakkootu jira jettanii fallasaa waa biraan godhinaa. Dooniin yoomiyyuu taanaan rakkoo itti ka'uun shiinoo. Gaafa rakkoon itti ka'e garuu doonii keessaa bahanii of darbuun bineensaaf of kennuudha. Naacha hamaan akka nu nyaatu ta'uudha. Kanaaf doonittii wajjiniin hin bu'u. Yaa gooftaa nu fayyisi jennee kadhachuu qabna. Akkas hin goone taanaan hin mo'atamna maatii Waaqayyoo. Bara Yoonaas doonii Yoonaas yaabbate qilleensi akkasii itti ka'ee raafamte. Yeroo sana namoonni mi'a baasanii darbatan. Yoonaasis baasanii darbatan. Bu'uura kanaanii miti falli ammaa kan argamu. Falli kan argamuu danda'u yaa gooftaa nu fayyisiidha. Amantaan keenya ishii dhugaa ta'uusaa kan gooftaa baatte ta'uu kan ittiin mirkaneeffannu. Ragaan keenya inni guddaan raafama ishii kanaani. Kanaaf mana amantaa keessatti yoo raafamnu, yoo rakkoon nu mudatu, yoo qorumsi nutti hammaatu maatii Waaqayyoo dargaggoota fuula keessan mana Waaqatiin deebisinaa. Doonii keessaa buunu cabnu malee hin jedhinaa. Doonii keessatti kuni kan ta'e waan gooftaa baatteef. Dooniin gooftaa yaabbachiisti. Dooniin gooftaan keessa jiru. Doonii Waaqayyo wajjiniin imaltu yoo taate taanaan rakkoo akkasii qabaachuu isaa kan hin dagatinaa. Yoo kana taane dooniin sun hin ceeti. Manni amantaa wareegama adda addaa keessa dabartee asiin nu geesse. Manni amantaa qabsoo hedduu keessa qabsoofteeti. Manni amantaa daandii hedduu keessa dabartee asiin nu geesse waan ta'eef nus nuffuun qabnu. Abdii kutachuu qabnu. Irratti hojjetachuu qabna. Jabaachuu qaba. Jabaan Waaqa waan ta'eef isaan nu jabeessi yoo jennee dhugaan isiniin jedha manni amantaa qorumsa qabdu hunda keessa darbuu dandeessa. Qorumsi ishiis immoo iddoo adda addaatii dhufa. Tokko mana keessaa baa tokko alaabaa. Kan alaa rakkoon qabu yeroo baay'ee mana amantaa kan rakkisu qorumsa isa keessatti. Diina isa keessaa. Diina isa fakkaataa. Isa mana amantaa keessa jiraachaa mana amantaa diguutu nama rakkisa. Kanarratti jiraachuun kanarratti qabsaa'uun nurraa eegama. Maaliif imalli ishii keessa kuni qunnameera. Yaadattanii dukaboota keessaa Yihudaan nuti rume. Yihudaan namoota jara Ayhudoota wajjiniin waliin mari'atee yoon gooftaa Yesuus Kiristoos isinii qabsiise maallaa kennitu jedhee walii galame. Ammas mana amantaa gurguruudhaaf mana amantaa isaa qabeenya addunyaa kanaan maallaa kennitu maaliin argadha jedhee kan ittiin daldaallatu ni jira. Isan laalina.
Yihudaan ijoolleen Yihudaas bara ammaa kana keessa jiru daandii Yihudaa kan deeman mana amantaa keessa ta'anii waan addunyaa irraa argatan qofa kan yaadan mana amantaa keessa jiraatanii jiruu addunyaa kana kan itti mo'achuudhaaf qofa yaadan imala Yihudaa keessa kan jiranidha. Yihudaan dhaqee gooftaa Yesuus Kiristoos ungateeti mee kan gurgure ammas mana amantaa ungachuudhaan mana amantaatti deddeebi'uudhaan bahagala isaanii amantaa fakkeessanii kan jiraatan garummoo mana amantaa ni ungatu garuu amantaa kan gurguran aadaa biraatiif jecha afaan biraatiif jecha kabaja eenyummaa isaaniitiif jecha mana amantaa kan gurguran mana amantaa daldalaaf jireenya addunyaa kanaaf qofa kan barbaadan ijoollee Yihudaati. Kuni gonkumayyuu kan biraa ta'uu hin danda'u. Namni faayidaadhaaf qofa mana amantaa kan barbaadu yoo ta'e garaagarummaan Yihudaa wajjin qabu maali? Yihudaanis waa argachuudhaaf gooftaa gurgurate birrii 30 jecha jarreen amma bifa addunyaa kana keessa jiraachuudhaaf qofa mana amantaa keessatti gugguufan uffatanii fakkaatanii deeman mana amantaa unganna jedhanii marxifatanii oliif gadi kaatan ijoollee Yihudaa yoo hin ta'in taanaan dhugaa isaan ijoollee Phexros yoo ta'an ijoollee Phaawulos yoo ta'an ijoollee Maatiyos Yohannis yoo ta'an meerree bu'aan isaanii tajaajilli isaanii yoom lafa nuu qabate ammas hawaasni keenya ollaadhaan marfamee diinaan sagalee waaqayyoo dhaga'uu dhabuudhaan yeroo harca'u kan hinnaane yoo ta'e inni keenyaare bu'uura kanarratti bu'uureffachuudhaan sagaleen waaqayyoo kan nutti himu manni amantaa keessatti yoomiyyuu taanaan qorumsi hin dhabamu kanalaa rakkoon qabu hanalaa lati ofirraa ittisu han keessa jidduu galee nu rakkisu garuu imala amantaa keessatti fooniin yaada addunyaa kanaatiin qofa kan jiraatan yoo ta'e inni rakkisaan qorumsa mana amantaa keessa jirtu ishii alaas ishii manaas ofirraa ittisuudhaaf qabsoo keenya keessatti jiraachuusaa amanuu qabdu. Rakkoon mana amantaa keessa jiraachuu walii galuu qabna kana yoo ta'e hin injifanna yeroo baay'ee namoonni mana amantaa keessatti wanti takka nan tuqin jettanii yoo yaaddan dogongora imalli mana amantaa keessa raajoonnis imala kana keessa darban raajiin boru ayyaaneffannu daa'imti ijoolleen sadeen isaan dargaggummaa isaanii waaqaaf aarsaa godhanii dhiyeessan Anaaniyaa Azaariyaa Misaa'el jennee waamu raajii Daani'el boqonnaa 3 irratti seenaan isaanii boru mi'aa'ee nutti himamu kun qabsoo keessa namoota darbanidha. Ibidda keessatti namoota waaqa waaqeffatan amantaan dhugaa ibidda keessatti waaqa waaqessuudha gaafa namatti tolee miti otoo hin tolinis waaqaaf jilbiiffachuun diina fuuldura dhaabbatanii waaqaaf dhugaa bahuudha sodaachuu miti kanaaf otoo hin qaaneffatin hin saalfatin hin sodaatin waaqaaf dhugaa bahuu qabna sagalee waaqayyoo dubbachuu qabna ijoollee kana booda eenyu eegdu amma nuti dhumnee harka duwwaatti hafuutti harka marannee taa'uu qabna iyyachuu qabna waaqatti ol iyyachuu qabna abbootitti gad iyyachuu qabna waaqatti qulqullootatti iyyachuu qabna kana yoo goone ni injifanna kuni ta'uu baannaan harka marannee yoo teenye garuu harka duwwaatti hafna raajota keessattis abbootiin keenya Daani'el faa afaan leencaatti darbatamanii boolla keessatti waaqa waaqessan hin danda'ama dargaggoo sababoota adda addaatiin hin sababeeffatina sababiidhaan hin yakneessinu sababiidhaan waaqatti dalgagaluudhaaf hin sababeeffannu Daani'el afaan leencaa boolla keessa seenee baay'ee yaaddessaa dhabe lafarratti miti leencaaf kan darbatan akka deessine boolla keessa jira boolla keessa kan jiran Daani'el fi leencicha qofatu jira laala achi keessatti waaqa waaqessuun ni danda'ama Ermiyaasis oqqee keessatti darbatameera boolla keessa ta'ee oqqee mataa isaatiin nama qaba achi keessatti boolla keessatti funyoodhaan hidhanii darbatan nuti maal ta'an abbootii keenya Phaawulos Siilaas faa mana hidhaatti darbatan nuti maal ta'an bu'uura kanaan namoonni imala amantaa kana imala daandii mana kiristaanaa tana hubanne taanaan
harka keenya marannee taa'uun qabnu rakkoo keessa jiraannus waaqayyo daandii qaba hamaa hammaataan nutti dhufuus afaan isaa nuuf cufa amantaadhaan yoo jiraanne kun hunduu kan argannu kanaaf imalli mana kiristaanaa qabsoo keessa kan darbituudha manni kiristaanaa hanqabsoo isaanii injifatanii mana amantaa bareechan ቤተ ክርስቲያን ያጌጠችው በምንገነባው የእንጨት ውበት አይደለም በድንጋዩ ድርደራ አይደለም በቅዱሳን ጸሎት በቅዱሳን ተጋድሎ ነው ቤተ ክርስቲያን ያማረችው ቤተ ክርስቲያን ውበቷ የቅዱሳን የጻድቃን የሰማዕታት ተጋድሎ ነው ያሳመራት ግዴላችሁም የምናስቀምጠው ድንጋይና እንጨት ቤተ ክርስቲያን ያሳምር ቤተ ክርስቲያን ያማረችው ቤተ ክርስቲያን ውብ የሆነችው በቅዱሳን ተጋድሎ በእውነተኞቹ የቤተ ክርስቲያን ፈርጥ በሆኑ ልጆቿ ባደረጉት ተጋድሎ ነው ከኛም ይሄ ይጠበቃል ኢመሊ መና መንታ ኢመሊ መነ ክርስቲያና ከነረት ከኑንዳይደ ወሁንደ ወቀዮራ ከነርጋቹ ዳንደኝ ዮከናን ባኔዳ ገባቡመት ነሞን ያፋን ሮሞ ዳጌሰና ወፎልቻ ከራፋን አማርፋት ዋለ መሰለጀቹ ነበር ባለ ብዙ ጊዜ አማርኛ የምትሰሙ ወገኖቼ አማርኛ የሚናገሩ ሰባኪያን አሉን እግዚአብሔር ስሙ የተመሰገነ ይሁንና አሁን ባልኩት ነጥቦች ላይ ሁለት ሶስት ነገሮችን ላንሳላችሁ በመጀመሪያ የቤተ ክርስቲያን መንገድ የቤተ ክርስቲያን አካሄድ የቤተ ክርስቲያን ጉዞ እኛ እንደምናስበው አይነት አይደለም የቤተ ክርስቲያን ማለት ራሱ የቅዱሳንና በመድር ላይ ያሉ ሰዎች ህብረት አንድነት ማለት ነው ተጋድሏቸውን የጨረሱ በተጋድሎ ያሸነፉ ክርስቲያኖችና በተጋድሎ ውስጥ ያሉ የኢየሱስ ክርስቶስን አምላክነትና አዳኝነት የሚያምኑ ሰዎች ህብረት ማለት ነው ቤተ ክርስቲያን አንዳንዱ ሰው ቤተ ክርስቲያን የሚመስለው የሆነ ቋንቋ ተናጋሪ ያለበት የሆነ ባህል የሚንጸባረቅበት ብለው የሚያስቡ ሰዎች ተሳስተዋል ቤተ ክርስቲያን የቅዱሳን የጻድቃን የቅዱሳንም የኃጥአንም የትላልቆችም የትናንሾችም የሴቶችም የወንዶችም የአንድ ቋንቋ ተናጋሪ የሌላም የተለያየ ጸጋ ያላቸው ሰዎች አገልግሎት ያላቸው ሰዎች ህብረት ናት እንደዛ ካልሆነማ ቤተ ክርስቲያን የቅዱሳን ነች ብቻ ምንል ከሆነ እንዳትሳሳቱ እኛ ማንነና የገባንባት ሌላው ቢቀር እኛ ወደ ቤተ ክርስቲያን የገባን ቀን ቤተ ክርስቲያን ለካ የኃጥአንም ናት ቤተ ክርስቲያን የትላልቅም የትናንሽም ናት ይሄን ብላችሁ እንድታስቡ ነው ቤተ ክርስቲያን የተወሰኑ ወገኖች አድርገው የሚያስቡ የኔ ዘመዶች አሉ እንደዚሁም ደግሞ ውስጥም ሆነ የኛ ብቻ ናት የሚሉ የኔ ዘመዶች አሉ ሁለቱንም ዘመዶቻችንን ማስታረቅ አለብን ቤተ ክርስቲያን የከሌ ናት የሚባል አይደለም የሁሉም ናት ባህሪዋም ይሄ ነው ስለዚህ ቤተ ክርስቲያን ውስጥ የሚኖሩ ሰዎች የተለያየ ማንነት አላቸው የተለያየ ቋንቋ ባህል አላቸው ይሄን ይዘው ወደ አንዱ ወደ ኢየሱስ ክርስቶስ አምላክነት በማመን ወደ አንዱ የጌታ ሥጋና ደም በመምጣት ወደ አንዱ የሥላሴ ልጅነት በመምጣት ከአንድ ውሃ ከአንድ ወንዝ ከአንድ አብራክ ይወለዳሉ ምእመናን ስለዚህ ቤተ ክርስቲያን ባህሪዋ ይሄ ነው አንገፋፋ ባለቤት ላለው ነገር የኔ ነው ያንተ ነው በመባባል ጊዜያችንን አናባክ ስለዚህ ቤተ ክርስቲያን ጸባዋ ይሄ ሲሆን ጉዞዋ ደግሞ የመርከብ ላይ የውሃ ላይ የየብስ ላይ ጉዞ አይደለም የውሃ ላይ ጉዞ ነው ማዕበል አለባት ንፋስ ይገፋታል ይሄ የሚሆነው ስለ ሁለት ነገር ነው አንደኛ ያቺ መርከብ በእግዚአብሔር ትእዛዝ ስለምትራመድ በእግዚአብሔር ቃል ስለምትሄድ ክርስቶስ በማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 8 ላይ የነበሩትን ብዙ ህዝቦች ከሱ ጋር ነበሩ የነበሩትን ህዝቦች እንዲህ ብሎ አዘዛቸው ወደ ማዶ ወደ ጌርጌሴኖን ተሻገሩ ብሎ አዘዛቸው ካዘዛቸው ውስጥ 12ቱ ሐዋርያት ብቻ ከሱ ጋር በመርከብ ተሳፈሩ ሌሎቹ ግን ወደ ኋላ ተመለሱ በየምክንያቱ ከነሱ ውስጥ አንዱ አባቴን ልቅበር ብሎ ተመለሰ ለመቅበር ሙታን ይቀብሯቸዋል ተዋቸው አሏቸው ለሙታን
ሙታንን ለማስተናገድ ወደ ኋላ አትመለሱ። ይሄን የሞተ ዓለም ይሄንን ያለቀለት ዓለም ለማስተናገድ ሽር ጉድ የሚሉ አገልጋዮች አሉ። ድሮ የሰንበት ትምህርት ቤት ተማሪዎች፣ ድሮ ዲያቆናት ካህናት የነበሩ ይሄን ዓለም ለማገልገል ይሄን ሙት ዓለም ለማገልገል ወደ ኋላ የሚመለሱ ሰዎች አሉ። ምእመናን እንዲህ እንዳንሆን ሙታንን ሙታን ይቀብሯቸው ዘንድ ተዋቸው ነው ያላቸው ክርስቶስ። አባቴን ልቀብር እናቴን ልቀብር ብለው ከክርስቶስ ከአገልግሎት አትመለሱ። አባቶቻችሁን ለመቅበር እናቶቻችሁን ለመቅበር ከአገልግሎት የምትመለሱ ካላችሁ መጀመሪያ የተቀበራችሁት እናንተ ናችሁ። በክፉ ሐሳብ በሽንፈት ውስጥ የወደቀን ከዚህ ልንወጣ ይገባናል። ሁለተኛው ነጥብ ያቺ መርከብ ያ ንፋስ ማዕበል የተነሳባት ክርስቶስን ስለተሸከመች ነው። ክርስቶስን የተሸከመ ሰው ማዕበል ፈተና አለበት። የቆረበ ሰው ፈተና አለበት። አገልጋይ ፈተና አለበት። ካህናት ፈተና አለባቸው። አበው አባቶች ጳጳሳት ፈተና አለባቸው። የተሸከሙት የኢየሱስ ክርስቶስን መስቀል ነው። ያነገቱት የሱን መስቀል ነው። በእጃቸው የሚባርኩን የሱን መስቀል ነው። በውስጣቸው ያለው መለኮታዊውን ኃላፊነት የተሸከሙት እነሱ ናቸው። የቤተ ክርስቲያን አገልጋይ ፈተና አለባት። ስለዚህ በፈተና ላይ ፈተና ጨምሩ። የሰይጣን ራሱ ይበቃል። ሰይጣንን አታግዙት ምእመናን። አባቶችን እናግዝ፣ አቅምን ሁናቸው። እጆቻቸውን እንደ ሙሴ አሮንና ሆር ሙሴ ከጥላቶቻቸው ጋር ሲፋለሙ እጁን አመሳቅሎ በቆመ ጊዜ አንደኛው በቀኝ አንዱ በግራ ሲቆም አሮንና ሆር የሙሴን እጅ ነው የደገፉት። ምእመናን የአባቶችን የአገልጋዮችን እጅ ያዙ፣ ደግፏቸው፣ አትጎትቷቸው። የበለጠ እንዲሰሩ አሸም እንድንላቸው በርቱ እንድንላቸው ያስፈልጋል። እነሱን ማደናቀፍ የሰይጣን ሥራ አስፈጻሚ መሆን ነው። ሳናስበው ሰይጣንን እንዳናገለግል። ምክንያቱም ክርስቶስን የተሸከመች መርከብ ፈተና ተነስቶባታል። ያን የምንወጣው የክርስቶስን ፈተና የክርስቶስን የተሸከሙ ሰዎች ማገዝ የምንችለው ወደ ክርስቶስ በመጮህ ነው። አድነን ብለን ልንለምን ይገባናል። ቤተ ክርስቲያን ፈተናዋ እንግዳ አይደለም። ከነቢያት ጀምረው እስከ ሐዋርያት የመጡት አባቶች በእነዚህ ሁሉ ፈተናዎች ድል ነስተዋል። እኛም ድል እንንሳ። ሌላ ማድረግ ባንችል ድል የምንሰማው ቃል እግዚአብሔርን ለመስማት ድል እንንሳ። የእግዚአብሔርን ቃል ለመስማት እንሰብሰብ። የጌታን ሥጋና ደም ለመመገብ እንሰብሰብ። ትሑታን እንሁን፣ በፍቅር እንታጀብ። መንፈሳዊነት የማስመሰል ሳይሆን የመሆን ሕይወት ነው። በቤተ ክርስቲያናችን ውስጥ የፈተና ምንጭ የሆኑ ሰዎች አሉ፣ ከውስጥም ከውጭም። በውስጥ ያሉት ይሁዳዊ ሐሳብ ያላቸው ከቤተ ክርስቲያን ምን ትሰጠኛለች የሚለውን ዘላለማዊውን ክብር ሳይሆን የሚያስበው እንደ ይሁዳ ስንት ብር አገኛለሁ፣ አገልግሎታችንን በብር አንተምነው። የእግዚአብሔርን ጸጋ እየተትረፈረፈ የሚሰጠውን በረከት እያለን ድቃቂ ሳንቲም አንለማመን። ለድቃቂ ብለን እግዚአብሔርን አንተው። ከክርስቶስ በመሳለም በማስመሰል የእግዚአብሔርን ቤተ መቅደስ እየተሳለሙ ቤተ መቅደስን የሚያፈርሱ እንዳንሆን። ቤተ መቅደስን እየተሳለምን እየሳቅን እያስመሰልን ቤተ ክርስቲያንን አንውጋት። ይሄን ጦራችንን እንንቀል። ቤተ ክርስቲያን በእኛ ባትሸነፍም ይሄን አናድርግ። የሚያሸንፈውን እግዚአብሔርን እጅ እንስጥ፣ ለሱ እንማረክ። በሕይወታችን ውስጥ የቤተ ክርስቲያን ጉዞ ውጣ ውረድ አለበት። የባህር ላይ ጉዞ ነው። ባህር ዓለም ነው። መርከቢቷ ቤተ ክርስቲያን ናት። እነ ኖህ ሁሉንም አይነት ነፍሳት ነው ይዘው ያዳኑት። እኛም ሁሉንም ብሔር ብሔረሰብ፣ ሁሉንም ቋንቋ ተናጋሪ፣ ሁሉንም ባህልና ማንነት ያለውን ህዝብ ይዛ የምትጓዘውን ቤተ ክርስቲያን አንፈታተን። ይቺ የከሌናት አንበል፣ ስም አንሰያየም። የተሰየምንበት ውበት ያለው ስም የተሸከምነው ማንነት አለን። እኛ ክርስቲያኖች ነን። በሌላ ማንነት አንከታለም፣ አንመዳደር። የመደብ ትግል አልቋል። ከዚህ በኋላ የኛ የመደብ ትግል ከሰይጣን ጋር የምንታገልበት ዓለማዊ የሆነ ህይወት የለንምና የመደብ ትግላችን ከሰይጣን ጋር እንጂ
ይሄ የከሌ ነው የአጵሎስ ነው የጳውሎስ ነው እያልን አዲስ የቤት ስራ ልንሰራ አይገባም። የጀመርነውን መንፈሳዊ ህይወት የጀመርነውን ጉዞ በፍጻሜው እንድናደርስ ክርስቶስ ወደዛ ወደ ጌርጌሴኖን ተሻገሩ ነው ያለ። የምንሻገርበት ሀገር አለ። የተጠራንበት የምንሄድበት ረጅም ጉዞ ተሻገሩ ተብለናልና እንሻገር። የሚያሻግረውን መልአክ እግዚአብሔር አምላክ ይዘዝልን። ያስተማረን የመከረን ልዑል አምላክ ስሙ የተመሰገነ ይሁን። የአባታችን የአቡነ ሳዊሮስ ጸሎት የካህናት ቡራኬ ከሁላችን ጋር ይሁን። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። የበዋቀየ ገለቴፈታ ዘመን እትደበላ መስርት ገለቴፈታ መስ በደንብ አመስግኑት እስቲ አምላካችን እግዚአብሔርን። ክብርና ምስጋና አምልኮ ውዳሴ ሁሉ ለአምላካችን ለእግዚአብሔር ይሁን። ያስተማረን ማን ነው? የመከረን ማን ነው? ከኑ በርሲሴ ከኑ ጎርሴ ዋቅኒ ኬኛ ሆመን ኬኛ መቃንሳ ከንገለቶ መኖፋታው በርሲሳ ኬኛፍ ሰገሌ ጅሬኛ ኑፋ ዳጌሲሱ ዋቀዮ አባን ኬኛ በረተጃጅለ ኢሳኒ ኑፋ ኤብሱ አኒ ዋን tokkon jechuu barbaada sagantaa kanarratti haati keenya qulqulleettiin dubaroo maariyaam wangeela luqaas boqonnaa tokko irratti kana booda dhaloonni hunduu yaa qulqulleettii naan jedhu jettee dubbatte miti eenyu jedhe kana durbee maariyaam kana booda ከዛሬ ጀምሮ ትውልድ ሁሉ ምን ይሉኛል አለች። ምን ይሉኛል አለች። አሁን በድንግል ማርያም እናትነት አማላጅነት የጌታ እናት የአምላክ እናት መሆኗን የሚያምኑ የማያምኑም ትውልድ ሁሉ ይሄ ግዴታቸው ነው ማለት ነው። አደኑ ተኮን አርጌ ቲሸርቲ ደርገጎን መጋላ ወሊሶፊ ናናዋ ሸጅረን ፈርቶን ድልበታ አባሳኒ ወጅሪን ከነሳን ጉድሱ ከነሳን በርሲሱ ከነሳን ቀጀልቹ ዳንዲ ነገኛ ዳንዲ ዋቀዮ ከነሳን ተገርሲሱ ቆቀሳኒቲን ዳንዲ ዋቀዮ አኮበታን ከነሳን ታሲሱ ማል ጀዳኒ ቲሸርቲ ከነረቲ ኑቲ ገሩ ጀዳን በጀዳ ስንስ ኑቲ ገሩ ጀዳም አባ ቀምና ኑቲ ገሩ አባ ቀምና ዱርቦ ማርያም አልወኑ ሁንዱ የት ቲሸርቲ ከነረቲ ሶላልተን ኑቲ ገሩ አባ ቀምና ጀዳን እላላ ወልት ፊዳ ዱርቦ ማርያም ከና ሄኙ ገኘት ከና ሄኙ ነው ገኝ ፈኖ ጀለተኙ ነው ገኝ ዋቃ ከኛ ጎፍታ ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስቱ ፈኖ ጀለት ነው ገኝ አቦተ ሉቦታ አቦተ ጳጳሶታ አቦተ ቁልቁሎታ ኤርገሞታ ቶሎታ ከኑ ገኝ ሄኙ ከና ሄኙ ትዛን ኑቲ አባ ቀምነውን ቀምኑሬ ሲንቀምነውን ቀብደን መስርት ዳደኖ ከኖል ቀባት ይልጀራ ገለቴ ፈጣ እላ እንጉ ምናቲ ከናን ኩን ኤኙ ማሉፍን ከነም አባሳውሮ ሳታኒ አባሶተ ብራ ሳታኒ ቄሶተ ብራ ሳታኒ አከሱመስሞ ከና ዋቀዮ ከንቀበን በርሲሶተ ህድ መዩዋታኒ ኤኙ መዩዋተው ነምኒ ነማፍን ከኑ ሃንጎን ሻኒ ሙደምኒ ሻኒ አንጎ ጳጳሱማ ፍለቹን ሻኒ ነማኒ ሚቲ ዋቀዮ ዳኒ ማለ ከናፍ ወሬኒ አባክ ይራ ሀደም ባጀተኒ የበለ ብራ ከሰገሉ ወርባደኒ ቢየ ብራ ደሙ ኢመኑ ወርባደን ገራ አባክ የሰኒት ደቢያ አባንኩን ከኑንዳቲ ዮሙ ደመኒስ የዋቀዩ አንጎ ከነከኑ ፊሲ ሰበ ኦሮሞ ቁፋፊ ሚቲ ሰበ አማራ ቁፋፊ ሚቲ ሰበ ትግሬ ጉራጌ ቁፋፊ ሚቲ አቡማን ኢሳኒ ክርስቶስራ ከመደ ዋንተየፍ ሰበ ሁንዳፊ ገለተ ገልቻ መስዋቀዮና ሰበ ሁንዳፊ ዋንተይ ከናፍ አሲፈች ራፈሙን በርባችሻ ሚት ሰዋቀዮ